Muslimaa na dhaggeeffadhaa wayni isinii fidaama na dhaggeeffadhaa wayni isinii fidaama. Adaraa waa mangaafatinaa salaamtaa salaamtaa hin gaafannu nama hin salaanne rabbirraa milkoo'ina yoo nuti tokko taane. Yaa obboleeyyan haqarratti yaa wal yaamnu akka nagayaan boru siraatirra baanu akka nagayaan boru siraatirra baanu. Ibidda gugaan isaa jabeenya irraa maganfadha ja'an rasuulli keenya irraa maganfadha ja'an rasuulli keenya. Warra jannataa yaa boqananii isaanii keessan ba'anii achuma teessoon isaanii keessan ba'anii achuma teessoon isaanii. Nyaanni isaanii deema dhugaatiin aannanii warra rabbii fi zakkaruu salaatanii warra rabbii quraananii. Gaafa duunillee nu biraa galan biyyee nu dachaasanii ishee naannoo qabaa yaadadhaa guyyaa sanii ishee naannoo qabaa yaadadhaa guyyaa sanii. Bara zabanaa faashinii faranjiidhaa hordofuu dachaatanii. Quraana tartee takka yoo qaraatanii ajrii 30 rabbirraa argattanii. Bismillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulil amiin. Nagaa haqa rabbii isinirratti haa jiraattu bakka jirtanitti. Assalaamu alaikum uummata islaamaa miidhagaa wayitti dhaama. Alhamdulillaahi rabbii keenya guddaa kadhaan nu ga'e hin maalalan garuu waan inni maalale. Rabbiin keenya guddaan osoo akka namaa laale qaatan nu keessaa haala keenya laale. Alhamdulillaahi alhamdulillaahi tola kan keetiin kun har'a kenne. Alhamdulillaahi tola isaa guddaan kun har'a kenne. Daga yaa nama waan rabbi godhe ardii si diriirsee samii utubaa malee bareechee ijaaree ati kanaan beektu keessa fiiguu malee hanga rafte hin beektu duutee ka'uu malee eebaddee salphattee rabbii kee sodaadhu inni si argaa beeku waa si biraa hafe eebaddee salphattee rabbii kee sodaadhu inni si argaa beeku waa si biraa hafe. Dhoksitee kiyyibdut boollatti galtee hattee dhokattus bahaarallee seentee nama jalaan baatu rabbi jalaa baattee wallaahi dhageesse nama jalaan baatu rabbi jalaa baattee wallaahi dhageesse. Gabbarii rabbiin araarama gaafadhu inni gafuur rahiim hin dhabdu galattee siif dhiisa dilii teessila maal barbaaddee karaa teesse keessa hadiisaa quraana ilmi rabbii barte maaf itti hojjennee mataa qaqqabattee maaf itti hojjennee mataa qaqqabattee. Mee kottaa deemnu karaa rabbiitti wallaalaan dhama'uun amma yoo miidhitti kan beekne bari kan beektu barsiisi kaayyoo kan haa ta'u karaa qajeelummaa qalbiin si dhaabannaa karama quraanaa hin dagatin zikrii hadiisaa quraanaa hin dagatin zikrii hadiisaa quraanaa. Yeroo nurraa kuttanii hammam jiraannaa qaxaroo hin beeknu gaafa gala keenya akka hin qaafanne fuulduree rabbiitti akka hin salphanne isin kiyya beekanna fuulduree rabbiitti akka hin salphanne isin kiyya beekanna. Daga yaa nama ayata quraanaa hanguma baratte maanaa isaa barii kalimaa rabbiitiif dalagadhu haasaa biraatiin hin shagalamin kas gaafates torbee tokko booda hin haasayin wajjin kararraa si gataa inni allaatti afaan si kaawwataa gadi kaa'e zabrii. Heeruma barbaannaan ni dhufti guyyaani. Heeruma barbaannaan ni dhufti guyyaani. Eeggadhu sabriin. Heeruma barbaannaan dhufti guyyaan eeggadhu sabriin. Rabbitti amannaan ayata quraanaa maanaa isaa barnaan sunnaa rasuulaa itti dabalannaan hadiisaaf miti afaan kan kee taanaan hiyyaaba siyaasa hiyyaaba uffatu ni kabajamta. Sharafni kee qaalii bareedinni kan kee abbaa manaa qofaaf akka ta'uuf yaali. Bareedinni kan kee abbaa manaa qofaaf akka ta'uuf yaali. Hin beekana seete anuu jaahiluma haraamas halaalas walillaa ka'e tokko amma garuu bare alhamdulillaahi ifaa diinii arge alhamdulillaahi nasrii diinii arge. Borwaadhu rabbii kee araarama gaafadhu waan balleessu harka ol qabadhu ramadaanni dhufe haala kee tolfadhu atis kan dardaraa mushaakala dhiisi kaayyoo kan keen beeku haalli sochii keetiif baay'ee namatti tola jabaadhu atis. Ni qabna ulamaa barnoota. Ni qabna ulamaa barnoota miidiyaas ammas ustaazota kan isaanii ammoo kamaasee fixa kan isaanii silaa qubsamni jennata yaa rabbi nuuf naqi filaantu jennata yaa rabbi nuuf naqi filaantu jennata. Filantoota diinii yaa burqaa beekumsaa maddisiisaa ilmi wallaalaa balleessaa fixeessa ganamaa dukkana keessaa kan na baasee sima teessoon kee haa taatu wallaan biyyoota ammas saabota rabbi siinaa jedhu filamtuu uummataa rabbi siinaa jedhu filamtuu uummataa. Yaramni kee qaalii kilaasaan taanaan dalagaan keessan milkooftan karaa ammas nu jabaadhaa duubatti hin deebinu isin waliin jirra. Ustaaza koo qaalii rabbi irraa argate mindaa fi hamilee guyyaa hojii halkan darsiif fixee yoom takkaa hifatee abshiraan hunjaa sababa himatee lubbuu takka qaba fidaa diinii kenne osoo lama taatee fakkeessaaf kenne osoo lama taatee fakkeessaaf kenne. Gareen Daarussalaam baratee barsiise ijaaramni garee waggaa lakkoofsise aliifarraa kaasee baqaraan nu baase kitaabotas qaba hedduu dabalate gareen Daarussalaam amalli isaa adda. Amalli isaa adda naamusni keessanii baay'ee namatti tola hirmaannaan keessanii guyyamaan dabala. Dadhabaan hin jiru giddugala malee jeequmsi hin jiru waliigaltee malee wal jibbuun hin jiru wal jaalala malee. Kottaa barannu achitti argamti. Ilmi rabbii wuddiin achitti argamti. Ilmi rabbii wuddiin. Amiira Barmaanaan Diraar Yuusuf Ingilizii Abu Akkumaa Baoromikii Asaantiinis jirti. Hojiin isaa maal jettee nan gaafatiin barsiisaa ilmiitti hoogganaa gareetii mataa firiizii jettee nan gaafatiin. Gaafadhu dhaqiitii kan ofirraa dhiisi lakkoofsa barbaannaa 056 bileesh dawwaleesh Daarussalaam biyyachatti argamti ilmi rabbii wajjin. Assalaamu alaikum. Salaamtaan jalqaba. Waalaikum salaam naan jedhaa daddafa. Islaamni walit dhufnaan salaamtaan hangafa. Yoo jawaabuu dhiiftan seera islaamtu jaba. Yaa obboleeyyan koo kan bahaa hadiyaa akkam nagaya qabdu hakaabaa hakibbaa baga arra geessan kadhiiraa kadurbaa baga asiin isin ga'e haaliqni ol baga isiniin gahe mootichi aalamaa haaliqni ol ta'e alhamdulillahi jedhe yaa kan na dhage karaa khayrii irratti kan waliin nu gahe kan tole isaatiin osoo manaan bahin dhangaa arraabbachuun hiree teenya ta'e nihmaalee adda addaa hedduu nurra kaa'ee nihma osoo jedhee hin fixu lakkaa'ee obbolaan islaamaa diin ijaaruuf ka'e dhiyoo fagoo taa'ee labsee waliin gahe harka wal qabatee yaadaan tokko tahee khayrii facaafachuun yaamee wal dhagee miidiyaalee adda addaa keessatti faca'ee rabbi mootii moototaa galanni haa gahu ka islaamummaan nu faaye. Yaa obboleeyyan koo kaniin isiniif dhaamu jabaadhaa jabaadhaa diin islaam khaddamu. Diin islaamaa khaddamnu hammuma dandeenye tooftaalee garagaraa hedduu fayyadamuun wallaalaa gorfannee diinitti hafeeruun wallaalaa gorfannee khayritti wal yaamuudhaan tokko barsiisuudhaan tokko barsiifamuun wal tuffachuu dhiifnee walirraa barachuun walifachuu dhiifnee obsa walii laachuun waan ofii jaalannee waliinis jaalachuun diinii haa khaddamnu harka wal qabachuun diin islaamaa khaddamnu harka wal qabachuun yaa obbolaa koo rabbi nuunaa fadhu gorsa alimmanii dhageenyee faamu galaa guduunfannee duniyaarraa deemu rasuulatti hidhannee rabbiidhaaf ajajamu badirraa fagaannee khayrii wal dorgomu badirraa fagaannee khayrii wal dorgomu karoorfannee haa kaanu koottaa meenamu alhamdulillahi yaa rabbi yaa rahmaan khayrra nu buuftee daandii filatamaa kannaa kannaa caalu amantii islaamaa sumatu nuuf kanne yaa allah yaa rahmaan ittiin nu milkeessi ittiin nu milkeessi yaa rabbi yaa allah amantii islaamaa daandii aragalfii yaa allah yaa rahmaan ittiin nu milkeessi amantii islaamaa daandii aragalfii ganda lamaanittuu kan hin qabne kan si hin qabne saalfii jiruu biyya lamaaf gammachiiftuu qalbii rabbiif masakamii qabadhu xurree nabii kana lamaan malee hin jiru jannanni kan kana dide inni immoo manni isaa jahannami. Jecha koo hin sayin quraantu dubbate lakkaa'ameen dhumu kan galaanni jaahilummaa akkanatti furate. Allaahuma najjinaa sitti maganfanne yaa rabbi nun dhaabin gabaa warra salbate. Allaahuma najjinaa sitti maganfanne yaa rabbi nun dhaabin gabaa warra salbatee yaa rabbi nun dhaabin gabaa warra salbatee obbolaa islaamaa asitti gabaabsa dogongora jiruuf dhiifama naa godha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi fi amaanillaahi.